بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan keenya kabajamtootaa fi jaalatamtoota warreen majmu'aa shuruuxa salaataa jalatti argamtan, kitaaba shuruuxa salaataa jalatti argamtan, inshaa Allah bi'iznillah yoo rabbal aalamiin nuun fedhee umrii nu dheeressee waliin nu jiraachise, darsii keenya kitaaba shuruut, kitaaba gabaabduu ulaagaa salaataa, arkaan isiitii fi waajibaata isii wajjiin, inshaa Allah har'a bismillah jenneetii eegalla. شروط الصلاة وأركانها وواجباتها. أي للعمام الدعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي يبان كتابك. بسم الله maqaa Rabbiitiin jalqabaa, الرحمن Rabbii rahmata godhaa ta'e duniyaa tanarratti xiqqaa fi guddaa, jallaa fi diriiraa waan uume hundaafuu. الرحيم وكان بالمؤمنين رحيما, akhiratti immoo mu'mintoota qofa jannataan qananiisaa ka ta'e. Hayyee, شروط الصلاة, shartiin salaataa yookaan ulaagaan salaataa, تسعة, sagalii jenne. Saglanirraa inni duraa الإسلام, islaama tahuudha. والعقل, aqlii qabaachuu yookaan mataan namaa fayyaa tahuudha. والتمييز, waa adda baafachuudha ammallee. ورفع الحدث, حدث ofirraa deemsisuudha. وإزالة النجاسة, akkasuma najisa deemsisuudha. وستر العورة, qaanyii ofii yookaan awraa ofii satarachuudha. ودخول الوقت, yeroon salaataa seenuudha ammallee. واستقبال القبلة, qiblatti garagaluudha. والنية, niyyaa fidachuudha. Salaata kam salaatuu deema niyyaa fidachuudha. Salaata salaatuu keeysan. Ol fuudhee sagaleen ol baasee hin jedhu, qalbii isaa keessa asrii salaatuu deemu, asrii salaatuu deema, zuurii taatu zuurii qalbii keessa fidachuudha. Sagalan kanaa shartiin salaataa yookaan ulaagaan salaataa jara sagalan kana jechuudha. Hayyee, tokko tokkottiin gargar baafnee ilaalla. Sagalanirraa الشرط الأول, shartiin duraa yookaan ulaagaan duraa, الإسلام jenne. Namni tokko salaatuun dura islaama tahuu qaba. وضده, faallaan immoo isliminnaa kanaa, الكفر, kafruudha. والكافر, kaafira kana immoo, عمله, dalagaan isaa, مردود, isarratti deebituudha. ولا تقبل, waa hin qeebalamtuu salaanni. ولا تقبل الصلاة, salaanni waa hin qeebalamtuu, إلا, eenyurraa malee, من مسلم, nama tokko ka islaama ta'erraa malee. Salaanni nama tokko ka kaafir ta'erraa salaanni hin qeebalamtuu jechuudha. والدليل, ragaan, قوله تعالى, jecha Rabbii ol taheeti. ومن يبتغ, namtichaan barbaade, غير دين الإسلام, دين الإسلام kanaan ala amantii biraa, فلن يقبل, waa hin qeebalam, فلن يقبل, hin qeebalamtu salaanni, منه, isarraa, وهو, inni, في الآخرة, aakiratti illee, من الخاسرين, warra hoongahirraahi. Haaya. والكافر, kaafira, عمله, dalagaan isaa, مردود, isarratti deeffamtuudha. ولو عمل, osoo dalagee illee, أي عمل, gaarii dalagaa fedhe osoo ka dalagus taate, dalagaan isaa isumarratti deeffamti, irraan qeebalamtu. والدليل, ragaan, قوله تعالى, jecha Rabbii ol taheeti. ما كان, waa hin taane, للمشركين, mushriktootaaf, أن يعمروا, jiraachisuun, مساجد الله, masgiida Rabbii yookaan masjiidoowwan Rabbii, شاهدين, haala ragaa bahoo tahaniin, على أنفسهم, lubbuu isaanii irratti, بالكفر, kufrummaa isaanii haala ragaa bahoo ta'aniin masgiidoowwan Rabbii jiraachisuu hin danda'anii. Jiraachisuu yeroo jennu koree masgiidaa faa tahuun, zabanyaa masgiidaa tahuun, qulfii masgiidaa baadhachuun, masgiida haxaa'anii qulqulleessanii maal jechuun masgiida waan akkasiitiin kaddamuu hin dandahanii. Kaazinaa masgiidaa isaan harka kaa'uun hin taatuu jechuu walumaa galatti. Ulaa'ika jarreen sanniin habixat badde A'maaluhum dalagaan isaanii, wafinnaari isaan ibidda keessatti, hum isaan ibidda keessatti yookaan jahannam keessatti khaaliduuna waaroodha yookaan immoo abattahoodha yookaan immoo zalaalam jiraatoodha achi keessaa bahuun hin jiru du'u dulloomuunis hin jiru. Waqawluhu ta'aalaa jecha rabbii ol taheeti ragaan isaa. Waqadimnaa hamille yookaan immoo yaanne yookaa feene ilaa maa camiluu gara waan isaan dalaganii min camalin dalagaa irraa dalagaa kaafiraa jechu fajacalnaahu goone dalagaa kaafiraa san habaa'an mansuuraa dhukkee bubbeen fuute goone jedhan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Haadhaa wallaahu a'lam darsii keenya asirrattiin dhaabnaa waan tolchinee dubbannee rabbiin miizaana hasanaataa irra nuuf haa kaa'u waan dogongorree wallaalaan dubbannee fi ka beekaa osoo beeknu immoo daguun dubbannes Rabbiin irra nuuf haa darbu warra waan barateef fayyadamu rabbiin nu haa taasu rabbiin nu haa qaceelchu nuuf haa qaceelchu nuun haa qaceelchu nu haa tolchu nuuf haa tolchu nuun haa tolchu wabillaahi tawfiiq wamaa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wa sallallahu alaa nabiyyinaa muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.